Murtiin nagaa kootii bakkalchi barii ganama Yesuus tu tiksee kootii keessi kottamiin nama manga naa dhufa gubbaa waaqaa akkuma ofiif dubbate tuuta ergamoota danuun duume solfinaa uffate anis addanan taa'u deema gara isaatti uffadhe dhagna haaraa simadha samiirratti anis addanan taa'u deema gara isaatti uffadhe dhagna haaraa simadha samiirratti harkisni dachee kana ufiif gadi na dhiisa joobirri yoomuu joobira maleen ta'utti siisa harkisni dachee kana ufiif gadi na dhiisa joobirri yoomuu joobira maleen ta'utti siisa yeroof sirra jiraadhaan yaadache yaadoof dhiphina kee ofirraa galche nandeema gadsi dhiiseen samiitti kanni adeemaa jira bariitti ibsuu ijaatti jijjiirameeni nan butamaa yaadoof sodaa hunduma isaa keessaa nan furamaa dhaqeen misirricha wajjin taa'a hin dhufamuu guyyaa cidhinni guddaan sun taasifamu libsuu ijaatti jijjiirameeni nan butamaa yaadoof sodaa hunduma isaa keessaa nan furamaa dhaqeen misirricha wajjin taa'a hin dhufamu guyyaa cidhinni guddaan sun taasifamu binni namaa mul'atu fina boruu wajjini walbira yommuu qabamu suma waluun arganii uumamni hundinuu mul'achuu fuullee waaqayyoo eeggatu gaafa Yesuus ulfinaa fusana maal dubbatu haqa haqaa keen jallisuu nani makanan jallisuu dhugaadha inni kuni akkuma utuu arganii samii tol fudhatame hin dhufa gooftaan Yesuus duume solfinaa marfamee jubbisuutuu arganii hin dhufa hin dhufa